biyyi huballo maal keessa jirti biyyi yeroon kan misoomaati tokko wa'ee nagada kaaniif booqa birraati daadhii dhugee taphata agayyaaf ganni roobee kaanis sangacamata booranni hoo hongeen bona qabate uu na dhaqqaba dhiiga hoo jedhe lammi kadhata sila eenyuma qabnaa eenyuma nu owwaata rabbi gadi Oromoo rakkoo keennaaf furmaata akka nuuf birmattan booranaaf wallaggaanis deeggarseesan barbaada maal keessa jiran jettee gurraan dhaga'u feete daa'im khalil dhalatee faayyoon ciniinsuu ciiftu sababa dheebuuf beela qarqara du'aa geette mi maalumaan sodaadha maalumaaf gara iraa rabbii guddaan gaditti Oromoo dhiiga hoottu saba hoottu naaf jira gaafa walloo miidhamtu wallaggaattu dhukkuba tokkoomee gamtaan deeme sabni koo wal utuba gaafa arsii waraanamtu argee guma baasa oodhi jedhee arjoomee daabboo takkatti qabu cabsatee waliin nyaata gaaf booranii waraanamu shawaattu dhiiga cobsa Oromoon tokko ta'ee waliin diina fonqolcha gaaf jimmaan gammadu gujii baay'eecha sabni koo dhiiga cobsee tokkummaan nu biqilcha naaf jiraadha Oromoo koo naaf jiraadha dhiiga koo kaan dhukkubee aada kaanis mimmaan cobsa rakkoo harkanuu qabdu eenyumaan laalee obsa jecha kamiin dubbadha jecha kamiin natti tole kan abdii dhabne turre Oromoo dhiigi xiyya kunoo abdii nu tore Oromoo koo amtuun isaniin arginnaaf ta'a nagaa fayya maalum isaniif ta'a maalum isaniif godha galanni keessan dacha gadda keennanuuf gadda gammannuuf gammadaa osoo nu lubbuun jirru hangafi keenna booranni rakkatu jettanii kunoo walitti lallabdanii tokko lama waan harka keessan jira hunda walitti qabdanii du'aaf honge bararra lubbuteen barartani ammoo kan sitti moo an kanna ajaa'ibu mootummaan jedhan sun yoo duteenna hin qabda kanaadhaaf ilmeeni gargari baqatte gara beela dhiisi bishaan afaaniitu barbaadatte dhabde kan uummati keenya nyaataa fi dhugaatii baay'ee dhabaa jiru naga badhaadhinna jedhanii nu fidu kan uummati keenya daa'imaaf jaarolee sababa beelaatiin guyyaan gaggeessan miidiyaan isaanii siin halkanii fi guyyaa badhaadhinnaaf quufa nutti odeessani gaafa rakkoo jara sangooleef qabeenya gurreetti deemna yooma tolleef malee mi maaluma goone nu maal goonan meenya amma dabareetteen geennaan nu harka isaanii eenna osoo isaan jiranuu qabeenya keenya dhabne harka duwwateenna yoo fedhan nuun kennin nu dhowwachuun maal qaba tanaanuu nun dhiisanii dabranii shoror keessanii fixanii uummata nagaa tanaanuu sin dhiisanii maqaa addasiif baasu shiftaa fi shoror keessa jedhaniiti siyaamu manidhaati baasanii rasaasan sidhawanii viidiyoodhaan waraabu kun gocha suukaneessa ani danda'eenimu reeffalmaan Oromoo allaattiif waraabessi guyyaadhaan nyaachaa jiru ammoo teenna diyyoomi yoomi gaaf jaarsi dhugaa gaaddis dhufu dhowwanii muca biyya dhiigu shoror keessa tolchanii dabaaf shubbuun hadhanii ilmee horma tolchanii misooma uummata dhufe cufa gadiincitanii maqa calla tolchan isan misoomsin jecha kiishii uummata qorqanii qa'ee teennoon geen qabdee kuufaaf gabbin tolchanii rakkoo uummata keenna miidiyaa irra dhowwan gaafa sadiyyoo maaltu nuuta maal furmaanni isa hamtuu nuuf yaadu maaltu nu baasa dhaloonni qubee walitti hima gurratti walasaasa harka walii qaba laafa keenya nuu tirsa jaba keenya nuu jabeessa cima keenya nuu cibsa gargariin bittinnuufnu tokkummaa nuu iticha jarjarree waliin gannu laallee waliin tuffannu mariidhaan wal dubbifna tokkummaa jabeeffannee rakkoo uummata keenya laallee hundeen buqqifna rakkoo uummata keenya osoo arginuu nus nu faayidaa dhuunfateenna dhimmi uummata aduursu rabbiin nu haa taasisu uummata waliif tumsu sila danda'aan isa rabbiin kee maal dadhaba ongee bona kanas roobaaf quufa nuu godhi nuu jijjiiri qabbanaan Oromiyaan haa taatu qa'ee quufaaf gabbinaa qa'ee nagaaf jaalalaa